Saawwan waan xiqqoo takka saabbattanii maallaqa qabaannaan, obboleeyyan kiyya islaamaa, dalagaa ajaa'ibaa babbareedduutu jiraan isiniin jaati. Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu, haajaa teessan tafacaate walitti isiniif haa qabu. Obboleeyyan keenya warra biyya Su'uudii jiru isaaniin hangafee nama hidhaa keessa jiru cufaatu hidharraa baasee Rabbiin nu haa gammachiisu, yaadaa muraada isaanii nuuf haa guutu. Obboleeyyan keenya warra hin fuunes Rabbi haa fusisu. Wannooti du'aa'ii tana nuu kadhadhu ja'aniiti Rabbi isaan haa fusisu. Dardara islaamaa cufaatu ka hin fuune Rabbi haa fusisu. Jaartii saalihaa Rabbi isaan haa fusisu. Aboo qashti qushummee bareedduu ta isinin arrabsisine Rabbi isinitti haa kennu. Shamara islaamaa cufaatu jaarsa saalihaa ka isaan hin daarsine, ka isaan hin hinaarsine, ka isaan gubbaan ta biratti ija hin qaarsine Rabbi itti haa baasu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne immoo Rabbi ilmaan isaaniif haa kennu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne Rabbi ilmaan isaaniif haa kennu. Ta heerumtee ilmaan hin qabaanne Rabbiin ilmaan saalihaa isiniif haa kennu. Warra ilmaan qabdan ammoo ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isin haa godhu. Nu eegu jiraniiti gaa jaalowwan kiyya, arraan tana nu waliin tura. Muhaadaraas yeroo xiqqoo booda inshaallah wal agarra. Wallaahi Rabbii jechaan isin jaaladha, isinis du'aa nu cinaa jiraadhaan isin jaa dhaamsi isin hafe wallaahi deemnu. Akkas yoo isin cufaatu isinin jaaladha. Isinin jaaladha, isinin cufaa. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ammaaf asumatti dhaabnaa jaalawwan kiyya islaamaa. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.